Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota YouTube channel Family Orootu, welcome. Ashama harka fuunee, alaaf biyya keessa, xiqqa guddaa osoo hin jenne, gangeen hiyyeessa nagaa qabu. Har'a maal hojjetaa jirta jechuu keessan, nafuu mokoroona bashamilli hojjetaa jira. Mokoroona bashamilli hojjechuuf waa sadii nu barbaachisa. Waa sadiin suni maal yoo jettan, tokkoffaan mokoroona, lammaffaan foon daakamaa, sadaffaan immoo mokoroonani cream xabaka jedhamu, bashamel jedhama jechuudha, ka gubbarraan eegasii dabalamu. Amma haala kanaan mokoroonii bilcheeffannee, zayitii suuqiddaa itti edaanee, bishaan danfaa wajjin bilcheeffannee, mokoroonii haala kanaan naa bilchaatee jiniin jira. Amma immoo faatira yookaan siniyaa itti dalagamu na barbaachisa, sahaana itti bilcheeffamu jechuudha. Isa kanatti naqataa jira. Amma isatti naqadhee, mokoroonii awwala jalatti naqadhee yoo geesse, foon daqaqamaa irraan dabala. Mokoroona bashamel hojjechuun haala kanaanii foon daqaqamaan akkaataa bilcheessina itti bilcheessamu, haala isaa, shunkurtii, timaatimii, qimamii mi'eessituu garaagaraa. Foon daqaqamaa jechuun isa kana, foon daakamaa jechuudha. Kunoo haala kanaan awwala mokoroona jalatti godhannaa, lammaffaa foon daakamaa itti dabalannaa jechuudha. Jalqaba irraa hanga xumuraan na faana turaa, hordoftoota kiyyaa. Viidiyoo daqiiqaa 5 qofa isinitti hin dheeressu. Viidiyoo kiyya please like, sharing eegalaa, subscribe godhaa. Guys, please subscribe, like, share, comment. Welcome guys isinin jedheetiniin jira. Haala kana fakkaata mokoroonni bashamillii. Amma kun bashamilaan aannan maajii walitti dabalameetiniin mokoroon bashamil haala kanaan bilchaata. Haala kanaan kunoo mokoroonii fi foon bilchaate san walitti naqadhee, faatiratti waliin naqadhee geesseetiniin jira. Kana fakkaata. Amma bashamila jechuun isa kana. Bashamilli gubbarra yoo dabalame walirratti maqaan isaa mokoroona bashamil jedhama jechuudha. Kunoo amma bashamila gubbarra naqataa jira. Mokoroona bashamil isa kana fakkaata. Wow wow, maashallaa, tabaarakallaa. Asumaan nyaadhaa isinin jedha, hordoftoota kiyya. Ani nyaata garaagaraa hojjedhaa, viidiyoo waan beekurraa dalagee gadhiisaa jira. Please subscribe godhaa, like, share godhaatii viidiyoo kiyya daawwadhaa isinin jedha. Bashamilli jechuun isa kana. Bashamilli kun maal irraa hojjetamaa jechuun keessa nafu, aannan haliib niidoo yookaan aannan boodara, ammallee daakuu sinii takka, maajii tokko, maajii jechuun mi'eessituu nyaataa jechuudha. Maajii tokko itti goonee, filfil aswad, barbaree gurraattii jechuudha. Akka afaan biyya keenyatti asitti immoo filfil aswad jedhama. Isii filfil aswad maankaa xiqqishuutti dabaltanii, maajii tokko itti dabaltanii, aannan iddoo itti gootanii, kaan illee yoo ta'e rakkoon qabu. Aannan jarkaan illee yoo ta'e, aannan laban labaan labanii osoo hin taane aannan haliib jechuudha. Haliiba illee yoo ta'e rakkoon qabu. Haliiba sanitti guddistanii, daakuu saniin aannan wal fudhachiiftanii, walitti danfistanii hojjetan, akkanatti haala kanaan furdaa ta'e gubbarratti haala kanaan waliin geenna. Haala kanaan gubbarratti waliin geennee, amma hanga bilchaatu na faana tura. Yoo bilchaatee geesse walitti dachaana. Yoo bilchaatee geesse walitti dachaana. Inshaallah na faana tura, hanga inni bilchaatu walitti dachaana. Kunoo wow, haala kanaan bilchaatee jira jechuudha. Mokoroon bashamel jechuun isa kana. Baay'ee mi'aawaadha. Maashaa Allah, wow, hedduu mi'aayaa. Kunoo mokoroona bashamel jechuun haaluma salphatti haala kanaan hojjetama. Foronii keessaa sa'aatii walakkaa qofa turaa bilchaataa. Sa'aatii walakkaayyuu hin eegu. Yeroo sirriitti haa bilchaatu yoo jenne immoo sa'aatii walakkaa qofa bilchaata. Mokoroon bashamel jechuun isa kana. Hordoftoota kiyyaa, viidiyoo isinitti hin dheeressu. Viidiyoon kiyya gabaabaadha. Seenaa laalaa daawwadhaa. Kunoo baada bilchaatee geessee isaanitti muradhee nyaachuu fi. Wow, bismillah, maasha Allah. Kunoo kana fakkaataa, hedduu hedduu mi'aaya. Haa nyaannu isiniin jedha, hordoftoota kiyya. Asumaan nyaadhaa. Kunoo isinitti dhiyeesse, kaameeraatti dhiyeessee jira. Asumaan nyaadhaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Kana fakkaata mokoronaanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.